Akkami nagaa feera? Maal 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 taate? Hai. Mee tasgabbaa tasgabbaa maal taatan? Miidiyaa miidiyaarraan dhufee. Maalirraan dhufee? Miidiyaarraan dhufee utaa maal taate? Tasgabbaa ofiisa tasgabbaa. Hai. Miidiyaa Forex jaamurraan dhufee rakkattoota addunyaa tanaa gurguddaan mana kana jira jaaniiti boo'ichaan ganda kap godhan jaanii ollaan kun itti yaamanii mee rakkuma isaanii kana kootuu gaafadhuu naan jaan. Kan inni ittiin gaafatu dhufe. Hai, aboo tasgabbaa hayyee tasgabbaa. Qoy waan waan natti himuu barbaaddan. Kaameera irratti haasoftanii qoy. Kaameera irratti rakkoo teessan tan himattanii. Tole mee rakkoo teessan uummanni Oromoo kan addunyaa tanarra jiru ni arga. Kaameeraa kanatti ilaaliti itti himadhu mee rakkoo ta'e. Mee maal maal rakkoo? Hai, maal boo? Mee ayyaan gaaddi tasgabboottu isin gaafadha isin gaafadha tasgabba tasgabba obsi obsi tokko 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 obsa xiqquma obsa boodanii boochanii. Mee mee maal taate mee? Hai. Boodis moo ayyee tasgabbaa mee isin mee dhalaan gaa emooshinii ishii qabachuu dandeessu mee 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 ati mee maal rakkoon? Maal taate duuba? Ayyee tole yaa maal rakkoon teessan maali boo? Yaa waan kana taanee waan san taanee ni mutame. Maal rakkoon namaa isin irraa du'e? Namaa isin darafe? Maallaqa kasa namni nyaate? Duuba jireenya qaala'ummaa nafaa yoo taate gaa walumaan nutti qaala'e rakkoon teessan taatetti akkana isin gootitu maali hin dubbattani? Hayi. Egaa daawwattoota keenya jarri kun rakkattoota ganda kanaati jedhaniiti akkan dubbisuuf itti nu yaamani. Rakkoo isaanii gaafanne jennee dhufnee rakkoo isaanii himatu hin dandeenye yoo boo'icha isaanii kana keessaa waa isinii galee waan dandeessan hin gargaara. Nagaatti. Kottaa kottaa yoo kottaa kottaa seenaa dhuftanii bakka nagaan dhuftan. Arralee moo? Arralee nu boojan? Mee usaa mee? Mee tasgabbaa gaa arra. Maaliif nu yaamte mana keetitti? Arra arra akka dhiyoon tanaatii miti. Laal kaameraan isa jiranii gartanii miti. Dhiyoon tanaa. Mee tasgabbaa gaa waan itti himuu dhagaare. Dheengadda viidiyoo teessan san gad lakkiteetin viidiyoo san uummanni Oromoo argee ka addunyaarra jiru hundi rakkoon teessan beekuu baatan illee akkanumatti garaa nyaattanii namni tokko tokko gargaarsa adda addaa isin godhee jira. Duba ammaa bocharree gargaarsa gargaarsa argattanii egaa gammaduu qabdanii gammadan gammadan egaa daawwattoota keenya ni agartanii fi Laal gaa bobboochanii wanti hin jeenaa gammadaadha. Namni ni akka waa waan namni isinii waa erge kun maal isiniin jaa. Egaa gammada. Hay laal biyya alaatii dhufee laal laal biraandii. Mee uffadhu of ilaali mee. Of ilaali kai. Hodhu ati ilaali kana. Oo uffata bareedaadha kunis. Kunis babbareedaadha. Huccuu hedduu jira kanas fudhataniiti hoggaa galtan of ilaaltan. Gartaa? Duuba kanas nama isin erge huccuu biyya alaati. Hoo ati isa kana hoo fudhadhu kana nyaadhu. Taa'i gaa taa'i taa'i dura nama galatoonfattan malee nama waa isin erge kana akkasii wanti jettanii biyya alaatii namni isin erge mee maal isin Nama dhagaa? akkam? Nama Eenyu nu erge? mudaamuddii yaaniin. Mudaamuddii. Laa mudaamuddii kanaa miti gaa mudaamuddii nama. Maal hojjettu duuba gammadaa gaa? Mudaamuddii isin erge. Sanuu eessaa isin erge beektaa? Biyya alaa Kanaadaa. Mee du'aa godhaa du'aa godhaa. Booyinaa gaa. Yaa mudaamuddii. Yaa mudaamuddii biyya san keessaa rakkoo san keessaa rabbi si haa baasu. Biyya biyya bareedduu jira inni karam deema biyya sanii abaarta kuni. Kanaadaa jira. Kanaadaa irraa eessa dhaqatu gootu. Hai. Hoggaa hoggaa du'aa gootu waan bareeda namaa gurbaa rakkootti gad deebisuu deemtanii Afrikatti. Mucaan biyya alaa jira. Maal taate? Du'aa biraa godhaa? Meeta biraa? Rabbi si haa milkeessu. Egaa kana. Rabbi riskii dabalee dabalee Du'aa godhaa akkana akkasii mudaammuti hedduu takka galatoomii gaa imaanaa ati irratti ergitee biraan geetiin jira kunoo akkanatti gammadanii boo'ichaan ibsatanii jiran gammachuu kana dhugumatti hedduu nama gammachiisa akkasi gaarii fudhadhaati atis waan kana nyaadhu galaatii itti ilaalati deemaa bakka haa galaa. Maaltu isin dhagaa? Mudaamuddii galatoomii mudaamuddii. Akkasi haa deema haa deema haadha. Nagaan galaa. Egaa daawwattoota kabajamtoota keenya, akkuma agartan kana uummata rakkatee asitti, rakkattoota addunyaa tana ta'anii hedduu rakkatan akka agartan kanatti obboleeyyan keenya biyya alarraa erganii fi uffata garaagaraatiin waan garaagaraatiin gammadanii boo'ichaan ibsatanii jiranii. Wal gargaaruu aadaa haa godhannu isiniin jenna. Qophii biraatiin hanga walitti nagaan nu tura. Hello. Boo, maal maal maa bocha? Ati saahiba mudaa mudii saniitii karoota nu gargaarsiisisan. Eessa dhiyee? Ati huccuu qofa nuu kennite, viidiyoo keenya gadhiisee maallaqa nuun kennine. Obboleettiin teenya yeroo deemti rakkanne. Rakkoo sana caalatu, obboleettiin sana rakkoo Ay, ma sana caala. Huccuu dharee sun huccuu qofa. Duuba maal feetarree? Nuti huccuudha nyaannaa, huccuudha nyaannaa. Amma maal feetan silaa? Amma kan obboleettii keenya kannachuu feena rakkanne. Sana caala, sana caala, rakkoo sana caala. Aboo, tasgabbaa ayyee, itti hima mee, kottaa ayyee, kottaa mee. Dhufne ayyee. Dafaa kottaa, maal maal ijoolleen akkana. Hay, maal taatan jiran? Ati maal rakkoon teessan? Hogguuntu dhiyoon tana isin gargaara, uummanni Oromoo isin argee rakkoo teessan illee isin himanne. Akkanumatti namni isin gargaara. Mucaan kun isin erge, huccuu fi waan isin barbaachisu, waan nyaattan manatti isin erge. Maal wanni biraatti isin feetan? Maal? Si kannachuu deemna rakkanne. Kan nu jechuun akkami gaa? Duba abbaa yoo kannatan duba maal rakkoon? Haa heerumtu gaa. Heerumuu Mudaa mudii sanii nuu ta'anii. Isaa fuudhuu deema. Rakkanne ree. Ishiin heerumuu fi rakkachuu maaltu wal fide? Obboleettii abbaa fuudhuutti rakkata, isin maaltu isin hin geemo? Akkam? Mee amma an akkuma isin godhuu dhabee, amma maal gootan beektanii? Rakkuma tanaawu kaameeraa kana keessatti uummanni Oromoo isin argaa, kaameeraa kanatti himadhaa. Kaameeraa kam? Kunoo kanatti himadhaa. Ee, itti himadhaa. Yaa kaameeraa. Aboo, akkanaa miti, jalaa deemu. Jalaa siqi. Jalaa siqi, akkatti akka inni si argutti akkatti itti himadhu. Hai. Jisi kaameeraa. Itti himadhu eeyyee. Si argani. Yaa kaameeraa. Aboo, kaameeraan baanu nama kaameeraa kasan si argu. Itti kaameeruma kanatti dubbadhu, akka laale. Kaameeratti himadhu baa. Yaa kaameeraa keenya. Kaameeraa hayyamee itti himi mee. Itti himadha. Mee mee. Yaa kaameeraa keenya. Nutis gaabbolee yeroo rabbiiti. Nu gargaari kaameeraa. Boo, kun dhamaadha, namni biraa kottu itti himame. Nu gargaari. Ka biraa kottu itti himi. Hiiki dura. Kaameeraa. Kaameeraa. Ol jiiboo kaameerarraa. Wayi. Tuundi dhamaadha. Ol jee akkatti itti himi. Aboo, ol jee, wayyaa rabbii. Maal taate? Kootu mee ati himadhu, laatanaatti koo shaaxiran ta'a. Tuma uummatummaa akkamiin jedha. Maal aboo, ol jee. Si argu jira bar, kaameeraa miti. Nama isin arga kaameeraa keessatti. Kana wayin baana. Bakka gee ukaa deema deema kay jira taa'e. Si argaa bar, irraa as fagaadhu. Eegatti as siqee. Haa himadhuuti. Boo'ichi maali, afaan hin dubbadhu? Ayi boo, maali ka? Kaameeraa jala si boo, hundi keessan uummatuma akkamiin jaa? Kaameeraa kana jala akkatti bu'uun maaliif barbaachisa? Maal yoo uummanni kana narraa deemaa? Deemaa, deemaa, bakka. Deemaa, yoo namni waa isin erge isin qoddeedha. Deem. Aboo, gallakki deem.